Wa aduwwu ibaadillaah, xilaata Rabbiiti, xilaata ni'imaa Rabbiiti, xilaata gabroota Rabbiiti jedhan. Akka namni hafuura hin fudhanne fedha jedhan. Akka namni ni'imaan Rabbii namatti hin bal'anne fedha jedhan. Xilaata Rabbii hoo maaliin ta'e? Firdiin ati goote tun firdii sirriitii miti Rabbii isaatiin jechuu fedhuudha jedhan. Haqiiqatuhu munaaza'atullaahi fiimaa qadaa licibaadihi, falmaa Rabbi godhuudha waan inni gabroota isaatii murteesse keessatti. Waan gabroota isaatii murteesse keessatti waan tahuu hin qabne goote akka waan Rabbii isaatiin ju'uu fedheeti jedhan. Kareefu munaaza'aa tana sadimoo kana kanaa wajjiyyeetiin jira akka beektan hundarra hammeenya hadhaawaan kanaa qabsoodha. Yaa akhi, faman laal ajaa'ibaa jira qabadhaa. Nama boonee kitaaba kana dhiise, faman tarakahu min jabbaarin qasamahullah. Akkanaa jira jedhan. Munaaza'atullaahi akkamitta? If immoo hiikkaan isaa akkana jedhan duuba. Wanni isa kanaaf ilaaja dawaa ta'u maali jedhan? Qixaaxa warra histiitii Rabbiin qopheesse quba qabaatu. Ilaaja dawaa namni waan kanaa wanni ta'u, aniin kun histii haa godhu, namaanan harkatuu isaa jibbe san, namaanan waan isaa jibbeef san, Rabbiin kiyya tiyyaa an jibbuu jee isan dhorkatu, tiyyan kennu tasaa kenna, waan nuti kenninu tokko kan nu dhorku hin jiru jee jan Rabbiin Quraana irratti. أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا. Sa isaantu kennamoo maal? Rahmata Rabbii keetii isaantu qoodamoo nuyi jee jan Rabbiin? Bar nuu kenna Rabbiin, siimii naa kenna naan jee. Yaa nafsii, sii mitii naa kenna jee. Adabadhu, dilaahuu qofaaf hin jerjerinii. Ibiddumaan seenaa qofaaf yoo dheebuu qabaatte malee wanni sii arkamu hin jirtu. Ati jibbiteef Rabbiin kee kennuu dhiisuun deemuu jechutti himta jee taakka. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها. فهمي في علمي في در كسته وهما نمني نمر رجالة دين ودنيا. ربي نم تكون كنو خنيه أبان فدن أورك وان نتقون نجي أكنا إيه سنتاتو غلطان دبيني أدبتو جتشو كتيمو. هذا هو العلاج. تاك أنما حسدمون حسني wanni ittiin beeku jan qorannoo biyya tana sammuu ta'e keessatti muslima haa ta'u, uumaa Rabbiirra namni yoo inni gammade, namni yoo Rabbiin itti bal'ise, ati gammaduu fi dhabdu yoo jiraate jiraa hii laalta jan. Taqdiira gooteen laalta, akka reefu hawaarra jeesan taqdiira gooteen laalta. Nama kanaati naafi kana idduu histiin hin jirtu jetta malee, gaafa gammachuun sirraa dhabamte siifi isa idduu histii jira baafte jeje. Taqdii kanuma biyyiti nagayaa akkana goote beekadhu. Qorannoo muhaasabatu nafsi waan jedhan. Cimina keetirraa, waa sii galuu keetirraa ati akkas taate. Waffaqaka Allah, warra Rabbiin gaxxamsiise Rabbi isin haa godhu. Rabbi nu haa gaxxamsiisu. Nagaa fayyaa miti ilmiidhaa fi jeetiin jira. Gama kaaniin tazkiyatu nafsi dura namni beekumsi isaa isaa barakatuun ibaadaan isaa kanaan muqaddami kana dhiixee baaftee san boodatti waraabda malee inuma hin jiru. Barakaa ibaadaatii ilmi fuudhan jenne, mataa kaaniin ilmi hin jenne, jaannam nama geessaa hin jenne, maaltu nutti hafee'u? Kanarraa qulqullaa'uun dirqama keenya. Kanaaf jecha mawdu'a kana mara xadhee muqaddimaa irratti jeetiin jira. Maal gootan asirraa amma jecha isin hin jaame kana keessa? Namni yoo balaan takkaa musiibaan itti dhufte aartu, aaruullee baattu gamma ay nama yoo Rabbiin ni'imaa tolatti oole diina wa duniyaa, abaluu waan akkana harkate jan, abaluuf Rabbiin akkas godhe jan, yoo gammaduu baatte, aaruullee baattu, yoo xiqqishuma qalbiin si cabxe, siifii godhii san idduu histiidhaa jira. Fedhinnaateetiin ala gocha silaa odoo godhame ati hin jaalanne, histii hasada ja'an sanirraa tokko baafte tawbatuun qaba qoradheetiin baase taakka ji'e. Kalammaffaa, namni yoo Rabbiin balaatti fide, rakkootti fide, cinqiirraa namni Rabbii itti fide, kanuma ta'e haa ta'uu diinii duniyaa, aboo baga tahellee yoon juu baadhe, yoo rifatuu baadhe, naafii nama san idduu wahii jira. Noo'ii histiirraa hiqdii janiin adaawaa xilaatummaa. Salaamatu sadrii waan wal faalleysu. Qalbiidharaan nagaya tahuu, qushaasharraa naga tahuudhaan waan wal faalleysun na keessa jira. Bar namuma nagayaa taqdiira godhee kanuma baasee bar. Kanumatti. Namni darasaa keessaa isin akkanaa eenyu? Ganda keessaa eenyu? Namuma Rabbi sujuude keessaa namni ati akkas jettuun eenyu? Nam kana guutuu Kheyrii irra fideen laala, sharrii irra fideen laala, yoon kheyrii gammaduu baadhe, yoo sharriin isa dhufuu kana rifatuu baadhe, noo'ii adaawaat, noo'ii hasada, noo'ii hiqdiiti qalbii san keessa jiraa akka baasu jedhan. Namuma nagaa taqdiira gootee baafte, nama nagayaa mataa kee keessatti odoo Rabbiin godhee hiikkamii ganda kana akkas taa'ee qoratee baasuu akka danda'u. Salaamatu sadri. Gurbaan an nam tokko hamtuun namaa na keessa hin jirtu, kanumaani ati warra jannataatii. Karaa yaa walaloo keessa isin barsiise ansaarticha asaabaan dhageenye isin. Akkasuma bakka sanii jabeessi. Salaamatu sadri faqat. Salaamatu sadri faqat. Yoo dubbii tana keessa humaa akkana ibsee ami namni qoratee akka baasaa jan taakka jiin. Al-ilaaj dhukkuba kanaa. Al-istighfaar wal ihsaanu ilal mahsuud. Nama sii fi isa idduu jibbaan jirtu sanitti tola ooluu, gaariin dubbatu, kana dadhabde taanaan nama sanii araarama kadhatu. Rabbana laa taj'al fi quluubinaa ghillan lilladhiina aamanu rabbana ighfir lanaa wa liikhwaanina alladhiina sabaquunaa bil iimaan. Walaa taj'al fii quluubinaa ghillan lilladhiina aamanuu rabbanaa innaka ra'uufun rahiim. Akkana. Kanaat adillaa. Kanaatu dhiqee baasa. Akka qorannoo reefuutiin lubbu baafte akka itti dhaqqabdeen ammoo nama silaa akkas taqdiiraan itti dhaqqabde kanaa araarama kadhatta jedhan. Laa taj'al fii quluubinaa ghillan lilladhiina aamanuu rabbana ighfir lanaa wa liikhwaaninaa Yaa Rabbi nuu fi obboleeyyan keenyaa araarami. Nama du'ee fi ka jiru irraa nama jibbanna qabdu kanaatu araarama. Haala amala fokkataa saniiti aafaatun nufuus maqaan isaa. Hasada ka ta'e. Qabxiin itti aantu al-ghadab aaruudha jedhan. Aaruu jechuun kun haqa kafalatuuf qophaa'uudha jedhan. Waa kafalatuuf qophaa'uudha jedhan. Inni immoo balaarraa asliidha. Jimaa'a sharriiti jee jedhan Abdallah ibnul Mubaarak Jaami' al-Ulum wal Hikam hadiisa laa taghdab ju'u jalatti arba'iinarraa. Jimaa'a sharriiti waan balaa ta'e guututti isaati itti abbaadha akka waan jechuu fedhuudhaati. Akki aalimtichi kun jeetti. Taakka jiinaa katabe. Balaadhaatti amanne. Al-ilaaj. Dhukkuba kana maaliin fayyanii hogguu jette jan. Waa lama laaluudhaan fayya jan. Tokko hogguu teetii aarte, hogguu aaruu keef garte dallansuu Rabbii keetii yaadadhu jan. Haqa kee ka bade ka garaa si gube saniif haqa Rabbii keetii ka sirra bade yaadadhu jan. Sii namarraa kafalatuu deemu Rabbii haqa isaa sirraa kafalatuu deemu yaadadhu jan. Intiqaama kee, kafalannaa kee, qixaaxa kee jabeenya akkaan itti godhu yoo ka jettu taate akka itti Rabbiin kasaa san sirraa godhee sirraa kafalu yaadadhu jiyya. Yaa Allah, wallaahi kana bira hin dabran sila. Ulfaataadha beekadhu. Akkana jechuu jala gaaf tokko asaabtichi isaa daa'ima tumut dhufe mucaa tokko adabuudha. Nabiyyiin na duubaa na dhufe jee. I'lam yaa Abaa Mas'uud lallaahu aqdaru alayka min haadhaa alayh. Aboo ati mucaa kana danda'uurra Rabbiit irra sirra dandahaadhaa beekkadhu naan jee. Akkasuma na harkaa buute jee waayyuun. Istidlaalli hadiisa kanaa akkam himaa? Humna tee hogguu garte dandeeytii Rabbii yaadadhu, haqa keetis si buteemi haqa Rabbiin sirraa qabu. Haqaan an namarraa qabuu fi haqa Rabbiin narraa qabu kamtu irra haqa? Qixaaxaan an nama qixaaxuu fi qixaaxa Rabbiin na qixaaxu kamtu irra qixaaxa? Aaraan an aaruu fi ghadaba Rabbii keetiitiif wanni tokko hin dhaabbatu. Lallaal. Inna Rabbii ghadiba al-yawma ghadban lam yaghdab qablahu mithlahu wa lan yaghdaba ba'dahu mithlahu nafsii nafsii nafsii. Al-hadiith akhrajahu al-Imaamu al-Bukhaari. Kanaa jira kan yaadadhu jeen. Kasit deebisa. Hundi isaa bilchaate fayye. As laalu qabaa jeniin kun qabxii takka taakkayi. Haqa Rabbiitu haqa kiyyarra haqa. Qixaaxa Rabbii qixaaxa namarra jaba. Laa yu'adhibu adhabahu ahad. Walaa yuuthiqu wathaaqahu ahad. Way wal simataa boo. Hayni kiyyaa fi hayni Rabbii wal hin fakkaatu. Qixaanni kiyyaa fi qixaanni Rabbii wal hin fakkaatu. Akkanarra deebi'eeti kana kanaan sodaata jan. Aljazaa'u min jinsil amal jechu maanaan hadiisaati. Akkat deebi'a. Nama haqa isaa haqan qooleetiin baafadha jee Rabbiilleen tasaa ka waa takka nan bifneef akkas irraa baafata jedha. Nama tasaa tasaa ta Rabbii isaatiin yaadate anuu nama akkanaati. An maal keessaan jira. Guddina Rabbii hundarra haqa haqa Rabbii hundarra beekamuu qaba. An haqa Rabbii kiyyaatu hin beekne. Haqa beekamuu haqa godhatee hin beekne. Haqa Rabbiiti inni. Guddina haqa godhatam haqa ta'ee hin beekne an. Guddina Rabbiiti inni. Maa haqa kiyya hin beekina, maa guddina kiyya hin beekina, akkana jechuu kanarra kana badiin qabu taniin Rabbiin ta Rabbiin kiyya narraa beeku tanaanin tana walirra yaadadhee qabbanti buuteyye taakka. Namni dallansuu isaa qabatee Rabbiin dallansuu isaa isarraa qabataa jechuudhaa jira jedha. Waan inni Rabbi balleesse yawmal qiyaamaa. Akkana aljazaa'u min jinsil amal kana yaadata taakka. Ka lammaffaa qadara Rabbiitii fi qudraa namaa yaadatuudha jedhan. Qadara Rabbii yaadatu hogguu jedhan. Wan Rabbiin dabarse malee wanni takka hin jirtu. Wanni Rabbiin hin dabarsin hin jirtu. Waan Rabbiin qaddare immoo abbaan fedhe hin deebisu. An wahiin dhabe wanni nan dhabe san Rabbiin dabarse. Beeki naa fi namaa wal loluu deema as keessatti iddaan baafadha. Wahiin dhabe sababa ta'uu deemti lolaaf. Aaraaf sababa ta'uu deema. Wahiin dhabe waaniin an dhabe kana Rabbiin qaddaru malee hin taane. Akkanumaami dur akkanuma beeynaami. Wahiin natti argame wanni Rabbiin wanni argame kun Rabbiin qaddaru malee hin taane. Dur akkanuma beeynaami kana yaadatta. Hogguma sumaa aaree takkaa qalbiin si cabxee kaate. Waan hin dandahamnettiin rabshaa godhuu deemaa akkaan beeku. Ammumaan tana. Bima'anaa waan Rabbiin dabarse kana deebisuu hin danda'uun hin beeka. Qaddaru malee hin arkamu hin jenne wal taanee hin jirru. Waan kanaan maa ta'eedhaaf hin deema. Wanni Rabbiin qaddare kun maa arkamee akka jechuu duruu na seenuu deema. Yoo dhabame wanni Rabbiin hin qaddarin maaf arkamsiisuu dhabde bo'ati maa arkamuu dhabe akka jechuuti. Howlun aziim. Waan guddaadha. Rabshaa guddaadha. Sammuu nama naanneessa mataan yaada kanaa. Qadara yaadatuudha waan jiru. Qadara hogguu yaadatu waan hin danda'amnettiin dubbii godhuu deemaa jechuu duruu isaa galte. Haya kottu ragaa hadiisa tokko jira. Akki jee amata 10n Nabi Muhammad khaddame takkaa waan takka naa godhe. Aboo maa akkana ta'uu dhabde takkaa naan hin jenne Nabiin. Hayyee. Waanin an godhuu dhabe hoo maan godhin takkaa naan hin jenne. Hadiisa birootti Nabiin takkaa lubbuu isaatii je'een kafalannee shari'aa Rabbiitii malee. Haya yaa ergamaa Rabbii si jala yaana laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana. Hidhannoon gaariin isinii taatee jirti Nabi Muhammad jala deemaadha jee Rabbiin si jala yaana. Mee karummaan kun akkamiin namaa laafaa odoo jettee deebisaan kee maali ati? Tole fakkeenyaan sii godha. Nama tokko ka wayirra ol bahee garte. Abalu akkamitti dandeessee asirra baatee gaafatu qabda ol bahuu deemta wanti kun dhibaadhaa ni garta. Takkaa lubbuu isaatiin kafalannee takkaa wauma takka waa takka ish takkaa naan hin jenne takkaa waan akkanaa maan gootaa maan godhinii takkaan jenne ee. Deebisaan dubbii sanii akka Ibnu Teeymiyaan faan jedhanitti nazaran ilal qadar Rabbiin dabarsuu laaluudhaanii jedhan. Na'am amma dhufne kun. Sa'edaa akkanaani ee wanni haala kee tolfattu wanni aara kee qabatuu ni dandeessuun waan hafuu hambisuu hin dandeenyeen hambisuu barbaadaa if beekuun Rabbiin hin qaddarini odoo harkallee nama mure nama sanitti aaruu hin dandeessu. Lima namicha san irrattis Rabbi qaddaree bara. Nattis Rabbi qaddaree bara. Naafi kun sawaa'ii firdii godhame kun ergaadha hankatti ergame ta'a. Waaniin deebisuu hin danda'uu if beeku, waaniin dadhabuu if beeku keessatti lubbuun tiyya naa hayyamtuudha. Waan godhuu hin dandeenyeef namni hin lolu. Namni waan danda'uuf oowwa. Wanni nama oowwisu ah aboo silaa wallaahi kattiin akkana si godhaami waan danda'aniif oowwan. Wanni nama aarsu waan humnatti qabduuf. Dadhabe taanaan sanuu hiqdii keessa qabata gabaabduu dubbii haasawa kana keessa waan hambisuu hin dandeenyeen hambisuu barbaadaan kun maxoorri qabbanaa'ee dhaameewu jedha. Aara jechuun intiqaamaaf qophaa'u waan reefu jenne waan afaanii akka harkaan haasawan kana duruu balleesseewu yoo kana je'eef gaafate jedhan. Waan Rabbiin qaddareen hambisee jechuu deemtaa odoo lubbuu isaatiin je'ee fayye jedhan. Hata Rabbi hambisuu danda'u jira takkaan jenne gaaboo Rabbi nu haa baasu. Mookkam. Ee. Laal laal. Hayyee. Nabiin akka akkas tahee san bakka san jabeeffadhu. Bakka san jabeeffadhu. Ilmiisi akhlaaqaasi isiniin jeetiin jira waa hedduu. Akkasuma qudraa makluuqaa laalu jedhan dandeeytii namaa akka ati firraa deebisuu hin danda'initti namnillee qadara rabbii firraa deebisuu hin dandeenye. Namuu akkuma kiyya gana. Reefu qadara rabbii san ifirratti hin jee. Ammas namarrattis akkanumaan ja'a. Kana miidhee fi kaniin ani isa miidhee fi ka miidhaan irra qaddare ka ifiif miidhe kana miidhe kun mahkuumun alayhi marbuuxuuna biaqdaari rabbihim marbuuxuuna biqudaraatihim isaan kun hidhamoodha humna rabbiin isaanii kenne kanaa fi wanni rabbiin qadaraan isaanirra murteesse qadara rabbii keessaa bahuu hin danda'anidha. Humniti isaaniitu likkiidhaan itti kennamte wanni isaan godhanii fi wanni isaan dhiisanis ajajaan itti kenname. Namni kun ajajamaadha ati hoo ajajaa birooti rububiyyaa biroo irra barbaaddaa'ee akka waan jechuun galeefii gana. Namni kun ajajamaadha humni isaa firdiin likkiin murtooytee itti kennamte nama miidhaa dalage kanaan akkana itti bara. Uumaa likkii uumaa rabbii beekuudhaan sin jedhe. Likkiin uumaa rabbii kana. Akkana namni beeke sareelleen isarraa nagaya baatuudha madaariju saalikiin Ibnul Qayyimul Jawzii isaa akkana. Hayyee akkana hogguu jette gaa gaafa kana qadara laaluu fi qudraa namaa laaluudhaan hogguuniif akka qabbanaawa jette ka kanatti aanu saduuba murtee hunda rabbii godhee qadaraa hikmaan rabbiin qaddareef maalii kanaaf magana. Aalimticha tokkootu namni tokko isa miidhe jedhan. Aboo abalu jeen jee. Wallaahi yoonii fi la in kunta zaaliman fawalladhii sallaxaka alayya laysa bizaalimin. Ati kana miite kun yoo zaalima taate rabbiin.